mucaan kun hedduutu akka nama daree. Yeroo dhufusan bakka maraata raamsee yookaan nama fayyaan seennee edaa waan gaara galchaa jira yeroo itti dhaqu na beektaa hin jeeni bakka na gaafatee ni gaafadhee na beektaa hin jeeni bakka. Mataa maamiltoonni irraa jireefi biyya keessa gangalataa hin dhiqatu hin dibatu mataan isaa gisee ilaalan biyyee qofatee waan jiruuf hedduu takka na gaddisiise fuudhee maqasa jechuudha dirqidhaan ibduratti hidhee maqaa san irraa jira jechuudha. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya bakkuma jirtanitti nageenya keenya dhaggeeniif gaarreen qaxxaamure isin haadha qabu isiniin jechaa gaa arra fuula gammachuutiif walitti deemneeti jirra gaa akkuma beekamu mana fannis girra fannisis alhamdulillah galee galni karrabbeeti warroonni gaa hanga ammaan tanaa akkami fannis maal rageetin gaafachaa turtan hundi keessaniyyuu fannis jechuudha kunoo mana gaalee jira hatta kana booda Allah waalam gaa inni nu kana booda gaarni dhaqa jeeyaatu yoo wanni gaara san keessaa bilisa baasee yoo jiraate malee gaa biyya kanatti wanni bilisa baasanii hin jirtu salaamata hin daganne gaa anaatu haasawu dheeratee guutuu akkamii bakkuma takka salaamu alaykum jaan gaa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoota keenya jirtu isin jechaa salaamtan danjatan onni irraa kaate lagaa fi gaara qaxxaamurtee bakka jirtan hundatti isin haadha qabdu isin hin jannagaa alhamdulillah waa hundaafuu gammachuu qabna. Salaamu alaykum jedhatis. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Irraan ture ni yaaddirtoonni Hummaa rakkoon hin jirtu. Duraanis wanni gaara si galche baalagummaadha malee waa manaa turaa miti. Akka dachaasitti jechuudha. Aqalli ishee ati jechuudha akkanatti shaa jettee guyyuma lama keessatti akkana babbareeddee fa'aa itti argamuun ka'e hedduu waan haalaan natti tole gaa silaa waati waan si gaafadhu hin qabu. Wayinillee sitti himullee hin jirti jee yaadu. Maaliif yoo tangaa anaarraan tana dhiyeenya kana daawwattoota kiyyaa dhiifama narraa taa'aa takkaa guyyaa takka salaama alaykum isin jeen beeku. Wallahi narrallee ilaalin haala. Akka tasaa itti yaadee deemte haaliin dalagu jiru maaliifuu yaada baay'ee jechuudha sammuu keenya dhiphisaa ture. Akkasuma karaa kaa'in Abdallaanidhaa jira fannis gaara jira. Namnummaan jechuudha waan kana takkallee jidduu kanatti gaa inni saabaqiyyaa Abdallaanis akkuma beekamu saabaqiyyaa nu sadeen jechuudha duraan ifaddaan hin baanu ture maaliifuu gaa inni sachiinidhaa jira. Kunis asiin gaara galee jidduu kanatti inni deemee mashkula ta'u jira. Alhamdulillah egaa arraan tana egaa fannis mana galuudhaaf maaltu isin dhagahamee daawwattoota keenya waan isin dhagahamu isin koomantii jalanaaf kaadha yoo warri akka kiyya gammadanii jiraatan onnee diddiimtu san achi jalanaa kaadha. Atillee egaa galatoomii mee fannis mana galchuu keetiif maaltu isin dhagahamee jiru akka nama tokkotti? Wallahi hedduu takka na gaddisiisee yeroo gaaratti itti dabarsan hedduu takka wallahi waa hedduu na dhagahame. Garuu ammaaf baay'ee takkaan gammadeef midhaggaluu isaatiif. Jechuun inni akkaati dheetan jechuudha duraan anaatitu dinii haana jee kadhata. Arraan tan ammoo gisee ati dheetu isaatu jalqaba irratti jechuudha ni aanaa naan jee ni aanaa hara galaa yaanuu naan jee. Yeroo san mee akkami silaa ani mira keessa galee dhugaa dubbachuudhaaf himmaan qabachuun dadhabee maaliif yoo ta'an namni takkaa guyyaa takka jechuun bakka fuula isaa kanarraa kanatti ifaa tokko natti mul'ate akkasii atillee hedduu takkaan si galatoomne. Adero. Mira keessa beekaa ammoo mira keessa bee maaliifuu ana amma akka nama tokkotti waan jechuudha ammaan tana isin dhufeef asuma mee chaanaala kiyya kana sabiskiraayib godhutu hin jirtan deenya kana maali godhaa sabiskiraayibii inni kun waan keessanii ana obboleessa keessan akkuma beekamu. Naa godhe baru. Galatoomaatiin godhee akkasigaa sabiskiraayibii natti xiqqaachuu jira gaa'eetti arraan tana viidiyoon tulfaan laayikiin si jechuudha yoo kumaa gattaana kalaas bakka sinitti naara sinitti hordoftoota keenya laayikii komishan godha gammachuu xiyyaa wal qabsiisaadhaati yaada keessanis hangam takka akka gammadan jira nu barreessa akka isin yaadanis nin beeka akka isin du'aayiidhaanis na bira dhaabbachuu jirtan anilleen sooshaal miidiyaa irraa dhabamu warreen na hubachiisan ni jira. Akkasigaa daawwattoota keenya kakaalii fi gaggaarii saniifuu jajjabeessaagaa sirriitti jajjabeessuun qaafun dirqama keessanis ni jaa maaliif hamileen teessisan nuuf akka lama gartee egaa namni tokko gisee nyaataaf dhugaatiin malee ittiin jiraatu hamileen keessan akkasinuufi
hangar rantana warron ni chana lapetani ga sadarka kana no kaizen sadarka kana no goisen umda kaizen yu bayi takar singala tum pada arantana ga bita fi merge khjas na madra meti kisho ga mama kundiro kame ga lenya kana dawum te jirta awazna ya da fetami to ko farati an wana ga dizeni ma waan daliona timo bate takata kayona amtes no man fera waan kan si ojira mboda so itani to ko farati ordodo da do kanya wanti na ga dizize da chas durame mata sala la mata yala to ko fara aye ai fi kana tolche jirate ana makasa na kana na bode egas ira dewe nasiresi akara mata ga jeji pufi chu sabab ni mal hindi katto hindi batu akara demu ni kabdu yeni garuu silaa giddiin qabeena irraa dhiquu irra dhiyaatana fakkaate giddiin qabeena irraa jiru. Ayyee ati nuuf fixadhu. Sani wani nagaddiisee tokko farra kana hogguu akkana wal bira teenyuun baana yoo kophaa xiyya taa'ee haasa'illee nagaa. Hogguu akkana wal bira teenyu akkanatti wal biraan tolu. Inni kasaanii bireetaa hin bireetu. Wani nagaddiisee tana. Wani gammachiise immoo lamma firaatti itti naa yaaduu keetiif yeroo hunda halkanii guyyaa kan jenne bakka jiru sanii na dhufuu keetiif. Akkaan inni achi galu ammas mala dhahuu keetiif. Asiin ara nageessee du'aayee hordoftootaatiin wal qabatee du'aayee hordoftootaatiin irra guddaa amma hammanattis nu deebise jeetii yaada. Gargaarsaas kasiif ta'e jechuudha. Biidii mosanuu osoo ati na bira dhuftee maruu baattellee garuu hordoftoonni na harkatis du'aayee hin godhan duwwaa dubbanna. Sababa ati viidiyoo maruutiin gadhiiftuun du'aayee hordoftoonni jalatti boo'ee rabbii isaanitti bu'anii akkaan inni mana dhufuu na godhanii jechuudha. Kanaafuu waan hundaafuu hordoftoonni keenyaas haa galatooman haa jiraatanii kan biyya alaatii fi kan keessattis qaamaan nu bira jiranii fi gartee haalaala yaadan nu bira jiranis haa galatoomanii itti haasuudhaanis Dachaas Abdallaatiin galatoomfadha. Isii waan galatoomfattu? Isii isin galatoomfadha. Isii galata soodaan himaaf. Hordoftoonni akkaan isii galatoomfadhu bal osoo hin dubbannee na dura beekanii bal. Jalqaba irratti aan daraartu hedduun si galatoomfadha. Maal iyyoottee osoon sodaatiin jechuudha silaa nama biraa taatee kana maraataa bira nu gahee taa'e. Gaaratti maasa. Maraataa aadaan hidhatanii deema aadaan hidhatu. Ta'ee immoo osoo na bireen gaheenuu bakka itti na ooftuun beekuu jechuu dandeessi. Yaa akkasitti na amantee caakkaa sana keessa na wajjin dahite wajjin yaada qabdu qooddee fi Maammad kalaasumaa yaadinii waliif jirraa waan jaamutu akka jechuudha atti haasofitee hamilee itti hortee Maammad fuutee gara manaatti deebiste gaa'e. Kunuu jechuudha waan guddoo takka maaliif yoottanii ani duraan wanni hedduu takka sammuutiin na eebbisee Maammad kanaan dura itti kijibee mana fideen ture. Yaani itti illee kijibne guyyaa sanilleedha haa ta'u immoo xiqqoo gaha akka itti bahan malee akka itti galan hin beekan waan jaamutu akka jira. Baallama wayii baallamee ture. Laa biraanki na bulu waan ta'eef. No. Baallama wayii baallamee ture. Nuuf hin mijoone akkasitti jechuudha. Bakka jiru kanaas ni beektan gaa ilmi namaa kun guutuun jechuudha bakka dalaginee kan lumeena. Jidduudhaan xiqqishoo ni turanii sababaa sanirraa hankee jechuudha. Akka nama fincaanuu keenya ilaabatee malee gaaratti deebi'ee. Saniif gaa amma birraa dubbiin jabaatti wanni jaamutu akka dhadhagaamte yoon fuudhee tuma isii achi geessee wayii jee fuudhee itti achi geessee. Lammaffaa irratti immoo mataa maamiltoonni irraa jireefi biyya keessa gangalataa hin dhiqatu hin dibatu bakka ni jiraamire bakka mataan isaa gizee ilaalan biyyee qofatee waan jiruuf hedduu takka nagaddisiise fuudhee maqasa jechuudha dirqidhaan ibduratti hidhee maqasaan irraa jira jechuudha. Isiniif waraabna wanta viidiyoo waraabanii maaliifu waan takka takka goomaan gartee isin akka du'aatti na gootan fedhu bichaadhaan isin waraabu malee dirqama wanta waraabu akkasittiin irraa jiree tolchee fi shaabolee akkanatti Andaalaa distii dabare. mataan isaatu har'a kubbaa fakkaataa iyyuu osoo dhiitanii akkuma nagemaan goolii gala. Akkasii jechuudha mee daraartu haa ta'u asirratti waan si dhagaamame xiqqoo daawwattoota keenyaa wajjin illee gaa waliin si barsiisa. Ani mucaan kun hedduu takka nama dhabe. Yeroon dhufusaan bakka maraataa raawusee yookaan nama fayyaan seenee edaa waan gaara galchaa jira yeroon itti dhaqu na beetaa hin jeenii bakka na gaafatee nin gaafadhee na beetaa hin jeenii bakka wallaa hedduu takka nama dhabe imimmaan narraa cituu ga'ee
بقى نمرر والله مشان كنت تتكا الحمد لله قالوا ما نقلت ساخنا في تتكا خناندرا فيديو يساعدني أنت لك سيقول فيديو سال على انتري قالوا والله نماس جيرو إنسان أيه اتدقى لا ركويا أنا اللي نكما أتجدك علي في بدنس جلو ديمي أي سنة جيست اللي سنجنة بقى أنا مكنا اللي نجدنا في نفس نتلين من لقى أيه بقى مجانا كستي بقى ملي جيسا يا سلا. مالك كم ما بتعطينا يا غافنان أنسيتا جنان سيفين تا أين أفتاكن عنجي أيه بقى خنا فون سيفين جرا يتبلى أنسي قبل أسجيسون قد تجيتين قبل في دي إيه سلا فكينيا فني خلصوا بوليس خيمو تتيمي فكينيا مال تسيب لقى مجا نمني ندرو يكادو دلان تكتر يراو جين دلتين جرتو دي aku mau beli sekian ada diabetes mau jengka. إيه سلا وني كنا بوليس خيا سموتو جود ديسون جام تكافي Namni obboleessa wajjin dhalate bara godhaseetumaan kaawwan kana uume bakka akka inni gaara keessaa galu godhe. أيوة سني فوجي جورا خوني جام تشوف دانا تلين أنا وين سنجون كابو وان دافوغا غلطو مجنغا الحمد لله مجننا الحمد لله انتم بكدو وان قدانا الحمد لله على كل حال اسنندنوغا محمد استيسته ادو غلطو مارا انا ما سرتي جورا محمد الرغدا ياد غرا سايدنا تبسچتين جروغا خنبودا اكغرتي محمد ركو محمد داو سينغا بدان جورا وان ني حاله سا غوتو غرتي متي waan siraan nuti ibsachuu dadhabe hundaa'u akka jala deemtee sirriitti jechuudha gaafattee dhibbattee jechuudha. Tana dhaamuu qabda. Dhaamuu qabda. Tana sittiin dhaammaddaa namaanas dhaammaddaa jabeessuu naaf jabeessuu qabda. Kana jechuun guyyaa beekadhaa daawwattoota keenya maaliif namni kun irra guddaa yaada mataa isaa natti ibsachuu yoo dadhabe isii laalee jechuudha isiin takka yeroo takka bilbilaanis ta'e wantoota haroomdaan akka wal quba qabaatanii inshallah waan kan itti tarkaanfannaa bilbilaanis ta'e qaamaanis ta'e waan takka mari'atanii akka godhan kuni dirqama isaan lamaan jidduu jiru. Taammoo sanirraa hafte gizee gartee bakka silaa itti aanuuf karaa sanitti tilmaammanne sunigaa heeraaf seera aadaaf safuu qabna. Achiin akkasitti jechuudha akkasitti achi dhahinee akkasitti achi fagaannee Akiitu nagari harkiinu naan jiru. kanas dhiisati. Akkasitti haala mijeessinaan isin jaa amma immoo yeroodhaaf alhamdulillahi rabbil aalamiin har'aan tana shaayii itti hojjette dhaan dhugumatti barbaannummaan akkana gaara keessa jiru barra rakkoodha barba shaayii hoyyoo dhandhararaas Waan akkatti badin malee. jaala juusu dhandhararaas geemi ani immaa wanni feetee yoo dhuftee ani obboleessa fayyadan jabaadhaan garaa hidhachuudhaan beekaa malee akka maamma kanatti jechuudha gaara galee maamma bartekkisha malee jechuudha gaara keessallee bineensillee hin jiru wanni bilisa baasanillee hin jiru maal bakka garuu waan takka tana dhibi maammati qabbana gaara sanii dhukkee gaara sanii akkamitti dandeessee gaaraan tanaa teessi garuu moo guyyaan dillee isaa hojjetu moo guyyuma takka si fakkaata sa? Takkaa miti hoo? Dhibba takka. Itola garuu itola wallaahi jireenyi Yaa'iin hin jirtu dubbii namaa hin jirtu yaadni xiqqoo sirraa wayyaa. Ati walumaa galatti qophiin sun ni tolti. Bishaaniin dhabame malee. muggaan sun tasna jaa wallaahi gisee na Halkan gaa qorrini jira akkamiin godha dachii laaftuudhaan jechuudha. Addaadeetiin akka gisee hanga ciiseesiin xiqqoo xiqqoo nata ziyaadii kana soose. Na jala deemanii dorgaa hanga tokko qaama kiyyanii cufti. Mataa bichaanii keessa ol jeeqee buluukeetaan jira buluukee qophiin gaa. kana caalaa waan nama hubachiistan barbaadde. Buluukeetaan jira sana yeroo mataa hadda keessaa xiqqoo kan ol ba'ee akkasitti. Ganama jalaa ba'eetiin akka lukkuudhaati. Boqo dhukkee biraa godhudha akkasirraa jedhu. Anaa wayyaa hin dhuftanii dhukkee biraa bitee. Battaanee hoggaan itti geesse battaaneen fudhatu narratti darba waan takka bara. Laamichuu hin dandeessu jeetanii. Naaf yaaddeeti miti saniif jechuudha akka hedduu ture akka hedduus argine akka hedduus dabarsine alhamdulillahi ana immoo kanuma booda gaara sanitti ol deebitaan keessan jiru beekiyyaa khalaas ni gaa kana booda ol hin deemin. Ulee maal goonu achi. Khalaas ammoo olii kana booda waan ati barbaaddu guutuu an duraanuu Bara amma duraani. yaada kanatti Ati amma boolla bishaanii keessaan jira beekte. boolli bishaanii keessaa miti ammoo Ati harki kan keenya gad dhaqqabu dadhabee.
harka dheeraa biddee harki dheeraa dhabuudha. Akka sigaa daawwattoota keenya kaalifii gaarii warroonni hangaa maanta nama amma akkam ta'e ta'ina gaafachaa turtan hundi keessanuu kunoo mana galee jira. Haadha dheeraa dhabuudha. Isinis kunoo jirti kana booda wajjin jirraa addaan hin baanu. Maa yaadina du'aayii teessaniin micuudhaan dhaabbataan ammallee isiniin jaa. Akkasii warroonni du'aayii nu fuudhaa turtan hundi keessanuu yoo jechuudha tokkoon tokkoo keessanitti rabbi yaadaan muraada keessan isiniif guutee gartee miti nagaan karaa biyya teessanii isin agalchiisun jecha. Nagaan bubbaasee nagaan isin agalchuu warra jireenyi isaanii ibaadaa kaduutti isaanii shaadaa rabbi isin godhuun isiniin jaa. Akkasii du'aayii tiyyallee akka aamin jettan abdiin isin irraa qaba anillee teessan aamin ji'a sadarkaa kanarra geetiin jira. Tiyyatuunis qeebala hundaaf dumee nasiibate ilaaladhaan isin jaa inshaallah hanga viidiyoo biraa qabannee nuti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu turtii gaarii isin jaa.